Nagaa nagaa, akkam jirtan hordoftoota Nagaa Tube? Baga deebitanii too gara chaanaalii kanaa nagaadhaan dhuftan. Akkuma baratame har'allee barumsa baay'ee barbaachistuu taate, kan salphaa taate, garuu baay'ee baay'ee kan nama barbaachistu, afaan Ingiliffaa keessan step tokko guddisuuf baay'ee isin barbaachisan jechuudha. Gaaleewwan kana beekuu qabda. Akkasumas ammoo warroonni haarawaa taatan ammoo chaanaalii kanarratti barumsa afaan Ingiliffaa haala salphaa ta'een, haala isinii galuu danda'uun, haala eegaltootaa fi jiddugaleessaaf ta'uun kan qopheessinudha. Kanaafiyyuu suuta jettanii chaanaalii kana maal gootu? Tokkoffaayi, viidiyoo jala kan jirtu subscribe kan jettu san ni xuxxu, subscribe gootu. Sana booda immoo mallattoo bilbilaa sana tuqxanii all kan jedhu irra gootu. Achi viidiyoo like gootu. Sana booda viidiyoo keessa kana laaluudha jechuudha. Gara viidiyoo 400tti jira. Irraa fayyadamtan jedhee yaada, na amanaa, irraa fayyadamtan. Kanuma warroon onlaayiniidhaan immoo dafeetan baradhaa, dubbisallee nan baradha jechuu barbaadan, telegiraamaan yookaan iimoo, waatsaappiidhaan nu dubbisuu dandeessanii jechuudha. Har'a maal baranna ree? Gaaleewwan baay'ee isin barbaachisuu danda'an yookaan common phrase yookaan baratamoodha, isaan kan barannu jechuudha. Okay, mee gaaleewwan barannu keessaa yookaan ammoo himawwan barannu keessaa maal jedhame? Yeroo dheeraaf waliin agarre jechuu barbaaddan. Yeroo dheeraaf waliin agarre. Yeroo walirraa bannee jirraa jechuudhaaf. "Long time no see. Long time no see" jettanii jechuudha. Nama tokkoon walirraa akka baddan, amma fakkeenyaaf yeroo garaagaraa namoonni wal arguu baachuu danda'anii, kanaafiyyuu yoo wal argitan "Long time no see", yeroo dheeraaf waliin agarre yookaan baddee jirta, walirraa bannee jirra jechuudhaaf jechuudha. "Long time no see" jettanii jechuudha. Okay, bareeda. Kan itti aanu immoo akkamiin turte jechuu barbaaddan yookaan akkam jirta? Akkamiin turte? Akkamiin turte jechuu barbaadan, "How have you been? How have you been?" Namni tokko iddoo wayii dhaqeetillee yoo dhufe, akkam turte achi? "How have you been? How have you been?" jechuu dandeessanii jechuudha. Kan itti aanu waan si argeef gammadeen jira. Yookaan waan wal barreeffis akka jechuu ni ta'a. Waan si argeef gammadeen jira. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nama haaraa ta'uu danda'a. Nama haaraa yoo argitan maal jechuu dandeessanii? Waan si argeef gammadeen jira. Yookaan waan si bareef gammadeen jira. "Nice to meet you. Nice to meet you" jechuu dandeessanii jechuudha. Kana nama haaraadhaaf fayyadamaa irra caalaa. Okay, kan itti aanu immoo waan deddeebi'ee deebi'ee si argeef gammadeen jira. Amma immoo yoo yeroo lammataa yoo nama biraa argitanii jechuudha. Yeroo tokko argitanii waliin haasoftanii, yeroo gaarii dabarsitanii, sana booda immoo deebitanii nama tokko yoo argitan, waan deebi'ee si argeef gammadeen jira jechuun, "It is good to see you again. It is good to see you again." Waan deebi'ee si argeef gammadeen jira. "It is good to see you again" jettanii jechuudha. Kan itti aanu immoo of eegi, of eegi, of eegi jechuudhaaf, "Take care, take care, take care", of eegi. Booda wal agarra, booda wal agarra. "See you later." Booda wal agarra. "See you later" jedhaa jechuudha. Booda wal agarra jechuun. Okay, tuni salphaadha. Kan itti aanu immoo guyyaa gaarii siif haa ta'u. Nama tokkoon amma fakkeenyaaf waliin turtanii too yoo adda baatan, guyyaa gaarii siif haa ta'u. "Have a nice day" jettanii jechuudha. Have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Bye. Have a nice day. Nagaatti, guyyaa gaarii siif haa ta'u. Guyyaa gaarii siif haa ta'u. "Have a nice day" jettanii jechuudha. The next one, dhufaan jira. Dhufaan jira. I'm coming. Bilbilaan illee ta'uu danda'a, amma kana fakkeenyaaf ani dhufaan jira. "I'm coming" jechuu dandeessanii jechuudha. Dhufaan jira. Dhufaan jira. "I am coming" jechuu dandeessan. Okay. The next one, yaa deemnu. Yaa deemnu. Let us go. Let us go. Let us go. Let us go. Yaa deemnu. Yaa deemnu. "Let us go" jennaa jechuudha. Okay. Kan itti aantu immoo dhaabbadheen jira. Dadhabeen jira, sorry. Dadhabeen jira. Dadhabeen jira. I am tired. I am tired. I am tired jettanii jechuudha dadhabdanii yoo jiraattan. Yookaan ammoo amma fakkeenyaaf akka malee yoo dadhabdanii jiraattan, "I am exhausted" fa'aa jechuu dandeessanii. Anyway, asirratti amma normally yoo dadhabdan "I'm tired" jechuu dandeessanii, dadhabeen jira kan jedhudha jechuudha. Dadhabeen jira. Kan itti aanu immoo yoo amma fakkeenyaaf yoo beeloftan maal jechuu dandeessanii? Beela'een jira kan jedhu kana "I am hungry." I am hungry. Beela'een jira. "I am hungry" jettanii jechuudha. "Hungry" jechuun beela'uudha. Okay, baay'ee bareeda. Kan itti aanu immoo amma fakkeenyaaf ammoo beela faallaan beelaa immoo maalidha? Quufaa mitii? Quufa. Kanaafiyyuu quufeen jira yoo jennu immoo akkamitti jenna kan jedhu ilaalaa asirratti ammoo. "I am full, I am full" yoo jettan maal jechuudha? Amma "full" jechuun guutuudhaa miti, wanta guutuu tokko agarsiisa. Garuu amma asirratti nyaata firree yoo kan quuftan ta'e maaliif fayyadamuu dandeessan? Quufeen jira kan jedhu fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Quufeen jira yookaan "I am full" kan jedhu fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Okay, kan itti aanu immoo qophaa'aan jira. Qophaa'aan jira. I am getting ready. Qophii jechuun readiness, qophii, qophaa'aan jira kan jedhu maal jechuudha? I am getting ready. Qophaa'aa wanta maal gochaa jira? Fakkeenyaaf uffata uffataa iddoo tokko deemuu yoo barbaaddan ta'uu danda'a miti, qophiin waan kamii akka ta'e hin beekamu. Kanaafiyyuu namni tokko bilbilaan illee ta'uu danda'a. "Dafii kottu maal maal" yoo isin jedhu, "Qophaa'aan jira, nan dhufa" jechuu yoo barbaaddan "I am getting ready. I am getting ready" jechuu dandeessanii jechuudha. Okay. Inni biraa immoo koottaa fiilmii, amma fakkeenyaaf namootaan "Koottaa fiilmii haa ilaallu" jechuu barbaaddan, "Koottaa fiilmii yaa ilaallu." Let us watch a movie. Let us watch a movie. "Movie" jechuun fiilmiidha. Let us watch a movie. Koottaa fiilmii yaa ilaallu. "Let us watch a movie" jettanii jechuudha. Kana inni biraa immoo dabareen kan keeti. Dabareen kan keeti. Dabaree jechuun "turn" jechuudha. Kanaafiyyuu it is your turn. It is your turn. Dabareen kan keeti. Dabareen kan keeti. It is your turn. Dabareen kan keeti. "It is your turn" jechuu dandeessan jechuudha. Dabaree amma asirratti "turn" kan jedhuun qabadhaatii jechuudha. Kanaafiyyuu amma maalii baranne? Gaaleewwan baay'ee isin barbaachisanii himoo akka himootaatitti illee ilaaluu ni dandeessanii. Kana beekuun keessan isin fayyada jechuudha. Akka eegaltoota irra caalaa warroota eegaltootaaf baay'ee kan isin fayyaddudha jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo hedduu hedduu hojjechaa jirra chaanaalii kana keessatti, seenaa irraa fayyadamaa. Warri dubbisni isin rakkisu keessattuu baay'een hojjetamanii jira waa'ee dubbisaa. Akkasumas viidiyoon akkamii akka isin hojjetamu yoo barbaaddan mee naa barreessaa jalatti jechuudha. Koomentii jalatti barreessaa. Akkasumas ammoo collab gochuu warroonni barbaaddan, waliin hojjechuu kan barbaaddan, na dubbisuu dandeessanii, na waliin hojjechuu jechuudha. Waa'ee barumsaa qofaa miti, waa'ee garaagaraa kan namootaaf fayyaduu danda'an wantoota yoo qabattanii dhuftan chaanaalii kanarrattis iddoo biraatittis ittiin hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanumaa ammaaf bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a.